Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya, akkam nagaa keessatti jirtanii? Jira, galata rabbi, alhamdulillah, dhufee jira. Har'a wanti qabadhee isin dhufee deebisaa koomentii footoo kiyya kaleessaa irratti iyyaa ooltan jechuu, uummanni sammuu qulfii footoo kiyya irra wacaa ooltan isin jechuudha. Wanta namaa irratti haga waccanii wanta keessan bichaa dalagadha. Kan namaa isin hin galchu. Namni waan fedhee uffate, akka fedhe yoo bahe, akka fedhe yoo deeme, wanti isin dakkale hin jiru, wanti isin galchu hin jiru. Homa namaa irraa hin haasa'ina. Koomentii keessan ol baasuu hin barbaanne. Maaliif jennaan, koomentii nama miliyoona ol baasuu hin danda'u. Hundi keessan nu arrabsitan. Si jibbinee jirra, qara si jaalanna, hin kaafatte, hin dhaabatte, maalii taate, miti saqiyyoo taate. Keessattuu dhala hin kaafatte yeroo namaan jettu, ati hin kaafattaa? Yoo ofii kaafattee beeytee, anillee kaafadha. Garuu yoo ofii ati kaafatte malee, garuu kaafata dubartiin kaafattu takka argee dhagahee hin beeku. Shayxaanni sitti haa kaafatu, jinniin abbaa keetii. Maal baalageen intalli akkasii? Kanaaf jennaan jechuun, ani na jaaladhaas isiniin hin jenne, na jibbaas isiniin hin jenne. Na jaalattanis dhimma keessan, na jibbitanis dhimma keessan. Uummata akkanan fayyadu jaalala keessanillee waan akkanan fayyadu, jibbaan isin na jibbitanillee uummata kanarraa hin buusu. Maaliif jennaan, ani nama dhaabbata qabu, nama hojjetadhee ofii jiraachisu malee nama harka keessan eeggataa jiru miti. Kanaaf jennaan, uffata namaarraa hin haasoftan, dibata namaarraa hin haasoftan, bultii namaarraa hin haasoftan, hojjaa namaarraa hin haasoftan, bifa namaarraa hin haasoftan, wanti isin irraa hin haasofne hin jiru jechuudha. Ani immoo akka keessanii kana irra hin kaayadhu. Akka keessanii osoo hin taane, walumaa galatti jechuudha, jecha namaa irra hin kaayadhu. Jecha nama takkaa irra hin kaayadhu. Bilaashi keessan kaayitan malee ani waan takkanarraa hin buuftanii jechuudha. Inumaayyuu ooftanii ooftanii akka namni ilaalsanii ol waan biraa dalaguu nama taasiftan. Yoo ani haadha qamisii kana baafadhee qullaa kiyya dhufe, maaltu isin dakaleessin? Wanti isin galchi jira? Hin jiru. Wama isin bakkuma isin hin geenne hin hooqatina, bakkuma isin hin hooqsine hin hooqatina. Kama ofii isaatii qullaa dhaabbatu, qullaa deemu, akka gaafa dhalatee qaama ofii sattaratee hin beekne maratu achi duuba of dhoysee, porfaayilii duuba of dhoysee wanta hin taane namaan jedhe. Sammuu teessan tan xiqqishuu isii yeroo waa nama barreessitan xiqqoo tasgabbaa itti yaada, afaanuma isin dhufeef hin haasa'ina. Awwaara koomentii wanni irra hin kaanneef dur irraayyuu jechumaan ni beektani. Osoo hin dubbisin waa namaa barreessitan takka, isoo dhimma waa'ee namni haasaa jiru san hin beekne waa namaa barreessitan lama, ka itti aanu immoo namnummaan koomentii jala jiru waa nama arrabseef jecha nama arrabsa irra hedduun nama. Namni arrabsaa jiraanillee arrabsuu qaba, tiyyallee keessa haa buutu, sadaqaa haa taatu jettanii keessa buufattan na fakkaate. Kottaa na arrabsa hadhaa azzalatti. Kottaa ammaan tana, kottaa na arrabsa, an arraba keessan irra waan hin kaanneef jechuudha.